beena nama dibba shanirratti sagale si erge jira sagale tijina manatti asoite rakko sagale wayduna garre bolso inso de sagale wayduna ratti mbune ina garre wallahi sirabbu ya namma sirra skrijuti gode karai gide sirta tijisti ara kadda walla la kadda ati sagale be natti ergile sagale be tunatti ergi natti ergu baddo michiyo tanatti bilbilte tingafatti anena dokko mujette kagar huji dalagata jalaga jirtet kabakka huji jirtu si wajina so tu mana kana yala dokte ko manti gize ta kata ta gize ta oromo ko annan jira en dokku sanne hajettu yo dubbi dugata te yecchu yo jin dokte yala kana ratti gize mata ka barre jide lakki naga jette wan kana raji jira janda brati te dabar rajettu nutu namne si raji janda barba dokko jiro boleso amma ba kanam hin dokku di sagale na mata bona ka ke naga kata sagale ka ni dubata naga bar bonan kuni arrabsa hinjiru nama arrabsa jiru ol sene bona naman kabajju firra kasi kajettu yo nama arrabsa jira mutan kuni sagale ta jira gadibu itiyabi ko komati hankasuma ni kasi bar gannin ille gargara mu kabde bar amma gannin gargara mini inje namni je denjiru bar bonan gannin gargara ni mini je chanjiru gannin dirka magargaram ti garu mucon kun amma sadarka akami rajirti Emrishan addanu basiti dugatte fayayo tate daqiqa to ko fisata ufte ya ummata ko ani naga ko ti ajet turgana gatate jasse sambicha barba ila eti ke sandu gada galato mana me fakkenya sa kanat yo ti ji dukuba jiraate jaraken dukum ni si dukuba hile mi ti fakkenya chamran jala kana kana komanti barre sano sama kana komanti kana barre sama tambo wa fatu danda killen si dawu danda wa me kajira Ati tijisti na imrisha bilisu ati le nama jaba dati ati te wai wanta ati tijisti na luftu makafir rabus na heri amba kabaru mungafan ne barban na jujira bona ni ya ini akai je jujira kami beita imrisha tibba tibati wantu garu garu wallahi hasa amma kana kesati garu ani wallahi tawar baicha hasa amma kana isin ta zawajira an taqul lakum nagar mali fi jannan wan u ma fi u me jada mabamuromon Uma fu meka ba akamitti wana kana so idan jarana dufu dabu dan de titin tolu dalaga gab de sin tun firidami bi muniri fi bona juru mi ga sin jutu sarata nyana ma ma de rakin ga ke bisa ga male trakon ga rakon ke mari dabu de bona ke dabu rakon ke ke tijisti ma sa gale ta ta ni da mo na fin galle ba ma muniri muniri me wayin ga bada da bada please chance ta kana kana sin ga ke fijira mu te tan sliki woli bi tare mi ki na ga ka dibiti me na ga an ka baje te ko te ko kamat le ya bar ki jira bar bona bare wa ta tijje ban isi faya ka banaba no su faya ka banaba faya si urbana male bal bona su bar ji ruf mala ba ke nas ko as ku bar raw jinna da bal faya si urbana isi dukke to kaman tin lewo ta kale na yan ka bayo bale ki ya bona galatomi wan agate as ku bar ki nafda batti agate nafya di picha ba bar bana male ku su wal to ku bar banu bal wan sak isra bar banu sigale faya si bar banu isi du faya si bale yan lamanu as ku bar ji faya sa ni bar bana male wan ta bar banu gabbare ba dalaga kabdaban dalaga isne thi balas kubar thaw jira isman ustet ma aku menni jau soba soba kajale anim beku anka man tilai nam diballe ubar san be ko farum karun le o sani bonan dibara dibati aga kabda isari fi adas kubar ke talai kre jita isin duftele payan qaba dala toma yo je tinte bare dada tuli sambuti na payan ani me wa to kon ga fadda ibrisha na dagarta mi wa to ko bicca si ga fadda Emrisha ona ragaira te mutira ka fadume ragajira bona ragajira watu mira Emrisha amma namni tokko sura kun ka ka tigisi tauni beitami argarta marganjira argajira amma sura kana namni natti erge bona tigisti du ajirti indukupsati akachin katti jirti himattu foromon tuni media kana gubbaratti siyasi yecho vajirti namatti himattu rabdeti sagaleta ivina yo sinjiran sagaleta ta mo sagaleta urabdat Sagalen ta ta mali fi ati sagale awas oromo kata te beka anim beka nama saiba ki sagale awas oromo sagale ta uno anto ku amma ti jindu fun dande tu maro anti si ru si dor ila ati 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 matan dan gera ko emrisha nam ya ku maro ko ba emrisha duga saiba ki ya aga ki yesa aga fede saiba ki yota ti anu gara duga ba setti rakko kabdat muti yon ti yona ga ka ba ti mali du fura ka ti bilbil te si jala ka tu dukum ni si gatte si la si wajina so si su asit ina so si su inda dabde sit inda dabde yere re dage fada mata tu kuba dubbatu ndan de tu yere dage tani mata dubbatu si dogge mata idu fu si dogge akana wan shira kana kana tatina ndu garabini sinitima ai fida ajilen inta oromo ti akuma tu oromo si len oromo da
ganni yoo taate bira dhaabbataa jira gargaaraa jirra. Tanan gargaaraa ni miti rakkoo isii mudate maaltu akkasii mudate dhuftee nutti himtu intala Oromooti tunis. Barakallahu fikum akkana jazaakum rabbi siyaasa fayyadu. Hawaasa kiyya mee hayyee waan nama jechaa jiru kan hawaasa kiyya tiijii bilbilee fi nagaan qaba hojiirra jiraa naan jette jedhe mee hawaasni kiyya jira mee yeroo takkatti jara naan jennaa qaba laa deebi'aa mee hawaasni jala kana jirtan waan nama jedhaa jiru kana yoo dogongora ta'e noo jedha yoo dogongora hin taane yes jedha ani hayyee hawaasa jala jiru kanaan isin warra asirraa osoo hin taane yoo dogongora dubbachaa jiraan yoo ani mirishaan dogongora ta'e noo jedha. Laal yoo Imrishaan waan dubbachaa jiru kun dogongora ta'e noo jedha yookiin yakkuudhaan sabaa jiran. Uummanni kun yoo dhugaa jedhetti soba jedha bar yoo ati immoo soba jedhetti dhugaa jedha bar kana maaliif jechaa jiran kaa'ee dhugaadha wanni ati ette dhugaadha jechaa jiran bar warri yes jechaa jiru malee garaa jira ee dhugaa jechaa jechaa jiran jiran. Noo sirriin jirtu siin jiraaran obboleessu noo laal ijji isin argu si. Silaa waa ol darbani irratti. Abboo jara keenya dhugaa rabbii dubbadha. Ee uummanni silee dhugaa dubbadhaan dhugaa jennee maa jira ittiin dhuguun dandeessu waddaa kanatti. Imrishaa bakka nama biraa nuuf naqiitii nama ishii nuufiduu bakka akkas goonaati. Harkaan taasisaa koppiliin bifa dhaa Imrishaan hin taane dhageeffatu Imrishaa ati harma ramuutii qabattee hin baratiin ni soobdaa ni soobdaa. Ati naan natti bee namaa rakkamu murteessitu obboleessa obboleetti teetii bara haa qabeete feetu rifeensa dheeraa haa qabaattu feetu rifeensa gabaabdu haa qabaattu feetu gurraattii haa taatu feetu dhiimtu haa taatu oolu boona baay'ee namaa taate intala Oromooti fi illee. Kiyyaan kun geema nuti jira jala teessani yes jira noo jira miti ban nuti dhugaarraa asumu bari jira malee yes jira noo jira uummanni kamatti bari mirga qaban yoo kana yes jira yoo kana noo jira mucatii kan nuufi dha suuraa asumu bari jirtu agartee ani silleen beeku ani ganni bichaan beeka. Yoo mucatti nuti dhukkubsata inni gargaarraa jennee jirra malee yes jedha nuu jedha nuti kan hin barbaadne nuufi obboleessa kiyyaa wajjin haasawaa turte saala beekame kan turte. Haa nuufi yes jannaanis bar nuu baay'ate bara ammas nuu baay'ate. Yes yoo jettelee nuu jettelee jirama fidu yes mucatti kan nuufi wajjin haasawaa turte miti. Taamtaan warra kompiliin warra uummata argaan. Ani marraa meeqa dawwalee silkiin isii bari hin kaafamu obboleessu. Akkasi anillee waan xiqqishoo yaadu badhuma jarraa naa kenna. Tokkoffaa Imrishaan waan amani dhibban dhibbatti waan dhugaadha jedhu malee hin fudhatu achitti beekaati. Lammaffaa mucattiin tuni osoo fayyaa qabaatte osoo nagaa akka taatu taate ni dhufti. Bilookirra hin jirtu miibona yoo bilookirra hin jirtu akkasitti. Bilookirra hin jirtu obboleessu maaltu bilookirra kunuun bilookirra hin jirtu marraa meeqatti sheerri godhe. Ni dhufti ture. Fayyaa qabdii tiktok banattee ganama waliin turree jedha namoota akkana jedhu kun anxalaata isiinatti fakkaata iyyuu maali sababni isaa akka ofii banatteetiin waan akkasii ofii taphataa turte asirratti dhufteetiin gizee takkatti nan dhukkubu fayyaa qaba jettee dubbachuun maaliif itti ulfaate koomantii barreessuun maaliif itti ulfaate. Kanuma wanti nu feenu kabiraatti miti. Kalaatu akkuma ganniin ta'u Oromootuun illee ta'u Oromooti hin qarqaarra asirraa marraa jammarreetiin gara qarqaarsaatti akka seenamu jedhaan geeffadhe. Galatoomii yaada kan kee gaariidha. Haliimaa maal jettee asirratti mee? Haliimaa. Boona yeroo takkatti yaalee tiinin nu faayyee yeroo takkatti yaalee an hawaasni kun maaliif akka isii barbaadu naaf hin galle ifa naaf hin goone hin barbaannaa malee maaliif akka barbaaddan ifa naan goone yeroo takka mana boonaati isii barbaadu.